Rantana sagantaa adda ta'e qabannee jirra. Magaalaa Qafiira keessatti argamna. Magaalaa Qafiira kana akkuma beekamutti namoota baay'ee iddoo garaagaraa irraa walitti dhufanii gabaa asii gaggeessan. Gabaa kana keessa wantoota baay'ee jira. Shunkurtaa timaamtii akkasumattis wantoota barbaadamu guututti ni jira jechuu dandeessan. Magaalaa Direedawaa dhufnaan iddoo kana Qafiira yaadachuun kan waan hin oolamne ta'a jechuudha. Egaa amma nama tokko cinatti argamna. Haati teenya gaawaa ayee duraan dursee maqaa keessanii fi akkasumattis gaafii teenyatti jechuudha. Maqaan kiyyalleen habooti maqaan isiitilleen Qamaroo Muhammad jedhaniin. Maqaan keenya Qamaroo Muhammad naan jedhan. Qafiira jechuun bakka jaalalaati. Qafiira jechuun akka qixxee haadhaati. Jaalallee cufaa walii qabama. Hawallolu ni dadaawa. Haxiqqaatellee ni heddummaata. Sanii jecha Qafiirri baay'ee hedduu barbaadamaa jaalatamaadha. Laal nama dhabdullee magaalaa Qafiiraa keessa nama arkachuu dandeessa barbaadaan. Taaka sanii jecha gaamee jirutti warroota nu'oo goobanaa wajji sirboota gargaraa sirbaa turtan jechuu kalee dhageenyeeti miidiyaa wayii irratti gadhiifame sababa saniif dhufne jechuu. Meegaa goobanaa kun oganduma keenya kana dhalate Qafiira. Qafiira dukkaana biratti kun asuma dhalate. Sanii jecha gaaseenaa jaalallee dhallee hedduu wajji taphannellee hedduu wajji wallifne. Nubaga gizeenis addaan nu fageessite inni illee qabsaawaadha. Haa ta'u hireen isaatis nurraa moggaaftee adda baanee malee bakkuma takka wajji dhalannee wajji guddanne nuuhoo. Ayyee sirboota isaanii wajji sirbaa turtan keessaa tokko. Isaanii wajji turre gaa asiyoo beefaa dhagaa. Asiyoo mee iraanuutu qaame. Lele asiyoo ammaa lele naannoo awwal liftuu durii bartuunan seeni jiraafiin dhaladhe yaa lele yagaltuunan seeni naasiyeeyya shabeella umar shagee kalloo. Qotubuntu inabee wajuubi yaabaan jaalallee. Jalala jolluun baaya darbe booyeti jalala jolluun baaya darbe booyeti maliifu wal barraaje sheena weeti maliifu wal barraaje sheena weeti kottu bontu eina beetiya kottu bontu eina beetiya wajuubi yaabaan jaalalleeti. Watajo Rabia, inabi tudufe watajo Lebia, Urseni gaitai khujala letia, Urseni gaitai khujala letia, Otubontu inabetia, Otubontu inabetia, Wajubia bana jalale. Ijala membo chustabuma sonsaba ijala membo chustab sonsaba irriba jalaiti te ham tunna dorke irriba otubontu eina betia otubontu eina betia wajubiya bana jalaletia. Nibo daga ala hantu tabi, rafi kawe, waninu rato luzina rafi kawe, kotu bontu, ina betia, kotu bontu, ina betia, wajubi ala jale betia. Jigati narike warakobe oromu manarike lintakobalulu oromu manarike lintakobalulu otubontu ina betia otubontu ina betia wajubiya bana jalaletia. Hi guys, stop it. God damn shit. Hi.
Akhay gamma. Sansero. Wala biati wati tepele. Sansero. Amma amura ka tamokat. Akhay asimbe. Kafira wali sata. Kafira. Kafira. Gowa maring kamne namagala fata. Gowa maring kamne ya lele ya namagala fata nasiya. Shabela umar shage kallo. Beila hala hala, beila hala hala, beila hala hala, beila hala hala, bella magawa shagal. Hayega kuno kana. Haya. Abo. Di